Dhaggeeffattoota keenya akkamiin nagaa fayyaadha maali jirtan isin hundinuu nagaa qabdanii mee har'a akkaataa tiwutara itti bannu waliin hordofna. Tiwutara jechuun akkuma feesbuukaati irra hedduun keenya akka qabnu natti hin fakkaatu maaliif jennaan hin fayyadamnu garummoo isa kana nama hedduu fayyadama uummata gurguddaa qabsoo kanaaf illee waan hedduu hojjechaa jira yeroo ammaa kana. Akka ummata aangoo qabu kana fa'aa fi ummata gurguddaa fayyadamu ummata beekamaa feesbuukaas kanuma fayyadaman garummoo irra guddaa waan kana akkuma feesbuukaaf fayyadamna miseejiitti erguu waa poostu godhuu garummoo akkaataan adda addaa poostiinii fi wantiin adda adda achirratti jechuudha. Mee tiwutara jennee buufannaa ni barreessina. Wanti xiyyeerratti gama gubbaarra duruun akkana dhufee jira yookaan immoo ni barreessa ni dhufa eegas booda sarchi goona jechuudha. Sarchi gisee goone kanan nu dhufa kunoo waan kana ani duruuniin banadhee gabbuufadhee qaba open jee jira keessan irratti immoo install godhaa yookaan immoo gabbuufadhaa jee sin garsiisa. Gabbuufattan gisee gabbuufattan wanti keessan irratti haala kanaan agartan kunoo haala kanaan agartanii jechuudha. Iskiriina xiyyeerratti akkuma sin garsiisutti haala kanaan akkana mul'ata. Eegas booda gisee bantan akkana sinii dhufa jechuudha. Maqaa keessan achirratti barreessitanii lakkoofsa barbaaddanii iimeela barbaaddaniis agartee maqaa keessan asirra barreessitanii iimeelaan fayyadamuu barbaaddanis lakkoofsaan yoo barbaaddanis iimeelaan yoo barbaaddanillee ni dandeessanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf maqaa tokko achirra barreessitanii date of birth kana umrii teessan xiqqashoo ol guddistanii itti banuu ni dandeessanii akkuma feesbuukaati jechuudha. Gisee barreessitan isiniif dhufa. Maal isin garsiisa bakka kanatti yooma achirra tuytan maqaa gisee barreessitan akkuma isin jee asirra maqaa keessan eega barreessitan booda xiqqashoo bakka iimeelii fi silkii tana adda isinii baasa. Silkii jee isinii fida yoommoo iimeela warri fayyadamuu barbaaddus iimeela kana fayyadama bakka tana jijjiiruu ni danda'a iimeelatti akkanatti tuqee jechuudha. Amma kunoomma iimeela jijjiirame silkittis haala kanaan jijjiiramuu ni danda'a jechuudha. Bakkuma tana tuqnee silkii teessan irratti bakka adda addaa fiduu danda'a. Silkii teessan irra gisee bakka adda addaa fiduu danda'a. Saniifuu lakkoofsa barbaaddanis lakkoofsa jijjiiruu barbaaddanis achuma tuqxanii iimeela barbaaddanis achumatti bakka amma jijjiiramu jiru kana irratti jechuudha asirratti. So waan kana barbaadu isinirra jiraata bita ta'uu mirga ta'uu isiniif dhufa jechuudha. Eegas booda gisee baname akkaataa inni itti banamu isiniin garsiisa. Eegas booda guyyaa dhalootaa jechuudha asirratti guyyaa dhalootaa feetanii guddistanii gartee 98 olitti banuu dandeessan jechuudha. Maaliif jennaan umrii 18 olitti banatta akkasii fayyadamta. Haya gisee baname maal fakkaataadhaan duruun hin banee jira akkaataa isin itti bantan isin garsiisuufi. Amma gisee bantee maal akka fakkaatu jechuudha. Gisee bannee kunoo haala kana fakkaataa jechuudha inni. Haala kana fakkaata. Saayiba barbaaduudhaafis hiriyaa barbaaduudhaafis yookaan immoo nama jala hordofuu barbaadan asirra hiyyoo barbaadu ta'e Nabiil kanan beekumsamee toltuu jennee toltuu tufaa akkanan nuu fida akkuma isin agartan kanatti toltuu tufaa nuu fide jechuudha. So saniifuu amma isii wanti goonaa already an saayiba
kun amma ni gartanii akkumaan isin garsiise kana akkana isin garsiisa haareetti jechuudha wanti akkana isin garsiisa follow bakka jiru kanarratti tuutan jechuudha follow akka facebookaatitti aad isin goote jechuudha isin aad gootan isin accept isin goote hin barbaachisu so jala deemtan waan isin post gootu haala kanaan jala deemtanii ilaaltan jechuudha so kami share goonaa yaadarra kannannaa hajuummoo yaadarra kannachuudhaaf bakka tana tuutanii share godhuudhaaf immoo fi deebitanii peejii keessanirra post godhuudhaaf bakka tana tuutan Facebook keessanirratti immoo share godhuudhaafis asii garaagarummaan kanaatii fi kana sharein akkuma isin beektanii bakka feetan share gootan kun immoo retweetiin akka nama deebisee gartee Facebook makeetii irratti post godheetii ta'a jechuudha agartee waan copy godhuus feesisu jechuudha egas booda mee gizee goonu maal nu fidaa waliin alaallu gizee retweet hajuu kana bakka tana ni gartanii an kanaan tuqa feetan immoo yaadarra kannachoo feetanis yaadarra kannattanii retweet godhuudhaafis asirratti isin garsiisa retweet with comment akkuma haa gizee share gootan gubbaarratti viidiyoon tun gaariidha waan ajaa'ibaatii waan gaarii jechuudhaaf kana fayyadamtanii yoommoo kanumatti guutumatti share goona akkuma share gootan sanitti sharing kana jechuudha retweet hajuu kana ani immoo retweet jaani gizee retweet jeeni wanti khiyyarra nagarsiisa wanti khiyyarra deebi'uudhaaf fuula tiwitara khiyyatarra deebi'uudhaaf wanta kanaan tuqa isin bira yookaan immoo next jee isin garsiisuu danda'a yookaan immoo waan addaa isin garsiisuu danda'a ani achirratti hin deebi'aa jechuudha gizeen as tuqee qaxxitaa naa fida eegas booda asiin tuqa hoomii kana bakka ittiin deebi'uu qaba jechuudha bakka peejii kiyya agaruudhaaf waaniin amma bakka toltuutirraa tweet godhe sana jechuudha retweet godhe sana asirra gizeen tuqee akkanan naa dhufa kunootii waan irreem tana tweet godhe san haala kanaan naa dhufe jechuudha kunoo haala kanaan naa dhufe Twitter asii kan irreem tana tuqe sana jechuudha amma as kabiroo goona akkasumatti toltuu tufaa jalaa retweetii kana tuqa eegas booda akkuma isiniin jee bakka san tuqa gizeen tuqe akkanan naa dhufe jechuudha agartanii amma waan inni sii biraa tuqe san akkanan naa dhufe khiyyammoo kana khiyyammoo haa gubbaa kana jechuudha diimaadha wanti akka konfiis hin taane soo saniifuu wanti khiyyarra dhaqa deeme gizeen dhaqee kunootii fuula khiyyarratti akkanan agarsiisa jechuudha waan hin toltuu tufaarraa retweet godhe jechuudha magariisan agarsiisa akkaan already godhee jiru so amma akkamiin miiseejii barreessinaa yookaan immoo nutoo barreeffachuu dandeenyaa hajoo ta'e waan akka baallii bakka tana barbaaddan silkii teessan irratti eegas booda achirra tuyna jechuudha as tuyna gizees tuyna asirra nu dhufa waan jiru immoo ni barreessina hashtag Hacaaluu Hundeessaa hin jee san immoo post godhuudhaaf wanti nurraa eegamu maali retweet bakka tweet jiru kana ni barbaanna achirra tuyna jechuudha achirra gizee tuyne goone jechuudha post ta'ee jira soo saniifuu bakka tiyyattiin deebi'e jechuudha peejii khiyyara dhaqeetiin laaluu fada bakkaan isiniin jee kanarra tuyna asirra gizee tuyne Hacaaluu Hundeessaa kaniin jeesan kun akkanan naa dhufe gama gubbaa kanarratti namni tuquu fadoo jiraates deebi'eetii bakkuma sanarra tuqaa jechuudha retweetii sana lama deefiftaa okay akkamitti miiseejii yoo namni lama jidduutti miiseejii konverzeeshina kophaa taaddaa waliif barreessuudhaaf akkuma haa miseenjaraan feesbuukaan fayyadamnu sanirra as dhufnee tuyna as dhufnee tuyneeti fayyadamnaa jechuudha walii as tuynee gizee fayyadamne akkanan nu dhufa
eegas booda deebinee bakka tana tuqna. Kanarratti illee akkana gizee tuqne nama barreessinuuf san maqaa asirra barreessita. Nama barreessituuf san gizee kanatti tuyte nama tokkoon fakkeenya godhadhe. Maaliif jennaan peejiin kiyyaa saaree waan ta'eef kana isinii jechaan bane duraan. So bakka neekstii juu kana tuyna. Neekstii bakka juu kana gizee tuyne qaxxitaa bakka tanarra nu fidaa jechuudha. Ganda jalaa kana dhufa wanti. So saniifuu bakkii miseejii keenyatti barreessinu as tahaa jechuudha. As keessa bakkaan sarara keessa godhee start miseejii kajuu kana kanarra tuyna waan barbaannu ni barreessina itti erginaa jechuudha dubbiidhumatti. Ebiifitti dhaqa. Eegas booda gizee fixanne akkuma miseejiititti waan kana tuyna ni erginaa jechuudha fiif dhaqa. Kanammoo nama lama jidduutti mul'ata malee akka harreemtoon asiniin jee sheerin ta'u abbaan tokko nagaru kun piraayiveetiidha. So saniifuu haala kanaatti irratti fayyadamuu ni dandeenya. Gabbuufachuus ni dandeenya jechuudha karaa sablaatitti. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Yoo tiitara kiyyallee hordofuu barbaaddan tiitarri kiyyaas kunoo kana. Maqaa kanaan barbaaduu dandeessan. Namuutu fooloo ol godhee wanti godhachuu danda'a jechuudha karaa sablaatitti. Kanallee hin irraanfatina aadna godha. Waliin waan haaraa waliin dhufna yaada keessan koomeenti sheer walii godha. Qabsoon haaluma kanaan dhumatti ani gaasinitti dheeressuus hedduu dhiifama sheer walii godha koomentii yaada kannadha waan jiru waan isin barbaachisu irratti ani isiniif qopheessuudhaaf yeroo hunda qophiidha jechuudha. Hedduu galatooma. Nageenyaa jiraadha hanga qophii biraatiin hanga walitti deebinutti.